Ashama harka fuunee daawwattoota keenya EOTC Afaan Oromoorraa oduu sa'aatii kanaaf qindeeffanne kan simbiraan geenyu ta'a. Oduu isinitti himuun haga xumuraatti kan si waliin turu Kennaa Darajjeeti. Turtiin keessan haga xumuraatti nu waliin haa ta'u. Eebbifamoo Abuna Eelsaa hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Arsii Bahaa ta'uudhaan haga walga'ii yaa'ii qulqulluu Siinodoosii ji'a caamsaatti akka hoogganan Siinodoosii dhaabbataadhaan ramadaman. Eebbifamoo Abuna Eelsaa hangafa Phaaphaasii biyya lallaba naannoo Somaalee Jijjigaa akkuma qabataniin dabalataan biyya lallaba Arsii Bahaa haga walga'ii yaa'ii qulqulluu Siinodoosii ji'a caamsaatti akka hoogganan Siinodoosii dhaabbataadhaan ramadamaniiru. Siinodoosii dhaabbataan Arsii Bahaatti kan argaman luboota abbaa gadaa haadha siiqqee dargaggootaa fi amantootarraa irra deddeebiin komii dhiyaate ka'umsa godhachuun jiila qoratu ramaduun rakkoo kana bal'inaan qoratee akka dhiyeessuuf erga taasiseen booda gabaasicha ka'umsa godhachuun bu'uura murtoo dabarseen eebbifamoo Abuna Yaareed biyya lallaba Arsii Bahaarraa ka'uun mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti hangafa Phaaphaasii hoogganaa kutaa gurmaa'insa yaa'ii sabakaa ta'uun hojii isaanii gaggeessaa haga walga'ii yaa'ii qulqulluu Siinodoosii ji'a caamsaatti akka turan murtoo dabarseera. Yaa'iin sabakaa waliigalaa kutaa lallaba Shawaa Kibba Lixaa marsaa 21ffaaf taasifamu bakka eebbifamoo Abuna Saawuroos hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa teessoo paatriyaarkii argamanitti gaggeeffamuu eegale. Mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti yaa'iin sabakaa waliigalaa kutaa lallaba Shawaa Kibba Lixaa marsaa 21ffaaf taasifamu bakka eebbifamoo Abuna Saawuroos hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa teessoo paatriyaarkii hangafa Phaaphaasii biyyootaan lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eegaa olaanoo Kawaaladoo hirkattootaa Faayisaa Addunyaa walitti qabaa boordii yuunivarsiitii Qulqulluu Sillaasee argamanitti yaa'ii idilee marsaa 21ffaa gaggeeffamuu eegaleera. Maddi oduu miidiyaa biyya lallaba Shawaa Kibba Lixaati. Sirni kabaja ayyaana waggaa qulqulluu Yaareed bakka eebbifamoo Abuna Hiriyaaqoos argamanitti mana kiristaanaa Dabree Yibbaabee qulqulluu Yaareeditti haala'aa ta'een kabajameera. Ayyaanni waggaa qulqulluu Yaareed waggaadhaan muddee 11 kabajamu biyya lallaba Finfinnee mana kiristaanaa Dabree Yibbaabee qulqulluu Yaareeditti bakka eebbifamoo Abuna Hiriyaaqoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Finfinnee fi Adiyaa Siilxee argamanitti haala'aa ta'een kabajameera. Sagantaa kanarrattis eebbifamoo Abuna Hiriyaaqoos duukaa buutota 95f aangoo daaqonummaa kennaniiru. Eebbifamoo Abuna Hiriyaaqoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Finfinnee fi Adiyaa Siilxee mana kiristaanaa Dabree Yibbaabee qulqulluu Yaareeditti muddee 11 2018 duukaa buutota 95f aangoo daaqonummaa kennaniiru. Tajaajiltoonni aangoo daaqonummaa fudhatan manneen kiristaanaa garagaraatti barsiisota garagaraan barachaa kan turan ta'uun kan ibsame yoo ta'u aangoo daaqonummaa fudhachuuf osoo hin dhufiin dura qajeelfama eebbifamoo Abuna Hiriyaaqoosiin barsiisota manneen kiristaanaa irra jiranii fi akka biyya lallabichaatti qoramanii kan darban ta'uun ibsameera. Eebbifamoo Abuna Hiriyaaqoos kabaja aangoo lubummaa fi of eeggannoo cimaa barbaachisu kan yaadachiisan yoo ta'u amantaa isaanii eeganii sirna mana kiristaanaan tajaajila isaanii akka geggeessan gorsa abbummaa isaanii kennaniiru. Xumurarrattis duukaa buutonni aangoo daaqonummaa fudhatan hundi qulqulluu foonii fi dhiiga isaa akka fudhatan hubachiisni kan kennameef yoo ta'u sagantichi eebbaa fi kadhannaa eebbifamummaa isaaniin goolabameera. Maddi oduu miidiyaa biyya lallaba magaalaa Finfinneeti. Qajeelchi lallaba wangeelaa fi ergama duukaa bu'ummaa biyyoota lallabaa 25f raabsa kitaaba qulqulluu taasisuuf qophii irra jiraachuu beeksise. Abdii Milkeessaa dabalata qaba. Qajeelchi lallaba wangeelaa fi ergama duukaa bu'ummaa biyyoota lallaba 25f raabsaan qulqulluu wangeelaa akka taasifamu ibse. Muddee 9 bara 2018 qajeelchi lallaba wangeelaa fi ergama duukaa bu'ummaa itti gaafatamtoota tajaajila lallaba wangeelaa biyyoota lallaba magaalaa Finfinnee fi magaalaa Shaggar irraa walitti qabaman waliin marii gaggeesseera. Marii kanarrattis Malaaka Salaam Daawit Yaareed itti gaafatamaa lallaba wangeelaa fi qajeelcha ergama duukaa bu'ummaa Maggaabii Haddis Shifarraa Hundaashaw barreessaa olaanaa qajeelchaa itti gaafatamtoota tajaajila lallaba wangeelaa biyyoota lallaba magaalaa Finfinnee fi magaalaa Shaggar akkasumas itti gaafatamtoonni qajeelchaa adda addaa argamaniiru.
Malaaka Salaam Daawit Yaareed qulqulluun Sinodoosii sirriitti akka jabaatuuf guyyaa qajeelfamni addatti kennameen asitti hojiileen adda addaa hojjetamaa akka jiran ibsuun kana malees ergama qulqulluu wangeelaa kan waliin taasisuun hojjechuu irratti leenjii fi marii akkasumas hordoffiin haalaan akka taasifamaa jiru ibsuun dabalataanis murtee qulqulluu Sinodoosii booda tajaajiltoota araddaalee fi kawaalotaa irraas miindaa isaanii dhibbeentaa tokko tajaajila qulqulluu wangeelaaf akka taasifamaa jiruu fi seera ittiin bulmaata qajeelchichaa itti gaafatamaa olaanaadhaan raawwachiisuuf akkasumas miidiyaan qindaa'ee akka jiraatuuf hojiileen hedduu hojjetamaa akka jiran ibsaniiru. Qajeelchi kunis addatti biyyoota lallaba magaalaa Finfinnee fi magaalaa Shaggar keessatti kan argaman lallabdoota wangeelaa hirmaachisuun guutuu Itoophiyaa keessaa biyyoota lallaba 25 filamaniif raabsaa qulqulluu wangeelaa taasisuuf qophii akka gochaa jiran Malaaka Salaam Daawit Yaareed ibsaniiru. Barreessaan qajeelchaa Maggaabii Haddis Shifarraa Hundaashaaw ergama jalqabaa mana kiristaanaa kan baate qajeelchi lallaba wangeelaa fi ergama duuka bu'ummaa erga of danda'ee akkasumas Malaaka Salaam Daawit erga muudamanii eegalee hojiileen hedduu hojjetamaa akka jiran ibsuun dabalataanis hojiileen karooraa fi ergama bu'uura godhachuun hojjetamaa akka jiranii fi addattis waajjira qindeessuun miidiyaa dijitaalaa fi qunnamtii dhaabbatichaa irratti xiyyeeffannoo kennuun hojjetamaa akka jirus kaasaniiru. Haaluma kanaanis biyyoota lallaba lamaan gidduutti walitti dhiheenyaan waliin hojjechuu irratti mariin bal'aa adeemsifameera. Hirmaattonni marichaas biyya lallaba Shaggaritti afaan Oromoo fi afaan Amaariffaan qulqulluu wangeelaa dhaqqabsiisuu irra darbee afaan Gaamootiinis lallabamaa akka jiru dubbataniiru. Akkasumas qajeelchichi miidiyaa dijitaalaan of jabeessuu akkasumas lallaba wangeelaa mana gaddaatti, mana hidhaa fi hospitaalatti dhaqqabsiifamuu akka qabu gaafataniiru. Walumaa galatti lallabdoonni wangeelli jireenya keenya waan ta'eef caalatti hojjechuu qabnas jedhaniiru. Itti gaafatamaan qajeelchaa Malaaka Salaam Daawit Yaareedii fi barreessaan Maggaabii Haddis Shifarraaw gaaffilee ijoo hirmaattota irraa ka'aniifis deebii kennaniiru. Qajeelcha kanas jabina dura qabuutti deebisuuf tattaaffiin taasifamu kan hundumaa akka ta'es hubachiisuun xumurarrattis Malaaka Salaam Daawit Yaareed biyyi lallaba Finfinnee waajjira mana lubummaa lammii kuraa fi kutaan lallaba wangeelaa %1 kan qajeelchichaa kaffalchiisuu fi deeggarsa taasisaniif galateeffachuun fuuldurattis ayyaana dhaloota Yesuus Kiristoosii fi ayyaana cuuphaa xiyyeeffannoo kennuun tajaajila wangeelaa irratti hojjetamuu akka qabu hubachiisaniiru. Haaluma kanaanis ayyaanotaa fi bakka adda addaa irratti warreen dhiphuu rakkina nama dhaban gammachuun kan irraa fagaateef wangeela Kiristoosiin jajjabeessuu fi abdiin bara baraa Waaqayyoo akka ta'e barsiisuu qabna jedhaniiru. Manni kiristaanaa Tulluu Gannataa Qulqulleettii Maariyaam Faccee barattoota 200 ol eebbisiise. Biyya lallaba magaalaa Shaggar kutaalee mana lubummaa Koyyee Faccee fi Galaanitti manni kiristaanaa Tulluu Gannataa Qulqulleettii Maariyaam Faccee barattoota ogummaa garagaraan leenjisaa ture 200 ol bakka hojii gaggeessaan kutaalee mana lubummaa Koyyee Faccee fi Galaan hayyuun afaanii lubni badhaasaa tola argamanitti eebbisiiseera. Haaluma kanaan barattoonni 134 ol koorsii afaan Oromoon kan baratanii fi barattoonni 50 ol ta'an meeshaalee akka kiraaraa, baganaa fi ogummaa kan biroos barachuun eebbifamuu isaanii hoogganaan kutaa wangeelaa Sooraa Ogummaa Injiinar Daani'eel Caalaa ibsaniiru. Dabalataan namoota amantaa biraarraa gara qulqulleettii mana kiristaanaatti deebi'an 5f barumsa isaan barbaachisu hunda barsiisuun eebbisiisuu ibsaniiru. Maddi miidiyaa biyya lallaba magaalaa Shaggaridha. Manni lubummaa aanaa Mojoolummee yaa'ii sabakaa waliigalaa ji'oota 6 bara 2018 bakka eebbifamoo Abuna Gorgoriyoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Shawaa argamanitti gaggeessee jira. Mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti biyya lallaba Shawaa mana lubummaa aanaa Mojoolummee yaa'ii hafuuraa waliigalaasaa ji'oota 6 bara 2018 gaggeesseera. Bakka eebbifamoo Abuna Gorgoriyoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Shawaa hoogganaa kolleejjii Kawaala Zuwaay Hamara Biraan Qulqulluu Gabreelii fi mana barnootaa leenjii lubootaa miseensa dhaabbataa Qulqulluu Sinodoosii akkasumas walitti qabaa boordii hojii raawwachiiftuu dhaabbilee amantaa Itoophiyaa argamanitti manni lubummaa aanaa Mojoolummee yaa'ii sabakaa waliigalaa ji'oota 6 bara 2018 mana kiristaanaa Dabra Birhaan Qulqulluu Sillaasee Moojootti gaggeessee jira. Maddi oduu miidiyaa Hamara Tawaayidooti. Daawwattoota keenya EOTC Afaan Oromoorraa oduun sa'aatii kanaaf siniif qindeeffanne haga ammaatti kan daawwattan ture. Oduu sinitti himuun haga xumuraatti kan si waliin ture an Kennaa Dirajjeeti. Qophiilee EOTC Afaan Oromoo afaan biroo waliin yeroo gaarii.